bu'aa adeemna gooftaa. Ba'aa cubbuutiin nutti ulfaate. Fuudha kee nurraa deebiftee dhugaadha shaakii malee bannaa. Kanaaf jenneetu halkanii guyyaa walgeenye araara siin jennaa. Araara siin jennaa araara hunduu karaa keerraa jallatee. Kanaaf bu'aa adeemna gooftaa. Ba'aa cubbuutiin nutti ulfaate. Fuula kee nurraa deebiftee dhugaadha shaakii malee bannaa. Kanaaf jenneetu halkanii guyyaa walgeenye araara siin jennaa. Abboomamuu diduu nama tokko nuti mana baay'ee irratti moo'ee. Arraasi dhaga'uu diduu keenya dhaloota baay'ee targee harca'ee. Maaloosi olitti nu galchini hin deebinaa dursii nu deebisi. Karaa isaatti jireenyatti geessurra harka keenya qabiitii nu buusi. Araara siin jenna araara hunduu karaa keerraa jallatee. Kanaaf bu'aa adeemna gooftaa. Ba'aa cubbuutiin nutti ulfaate. Fuudha kee nurraa deebiftee dhugaadha shaakii malee bannaa. Kanaaf jenneetu halkanii guyyaa walgeenye araara siin jennaa. Harki ormaa yoo nama madeesse harka keetu nama fayyisa. Cabni keenya gooftaa salphaa miti suphamuudhaaf si nu barbaachisa. Hin beekna dugdaa nutti hin gattu utuu cubbuu keenya himannu. Hin deebina baay'ee gaabbineerra sichiisi dhimma iddoo biraa dhaqnu. Araara siin jenna araara hunduu karaa keerraa jallatee. Kanaaf bu'aa adeemna gooftaa. Ba'aa cubbuutiin nutti ulfaate. Fuudha kee nurraa deebiftee dhugaadha shaakii malee bannaa. Kanaaf jenneetu halkanii guyyaa walgeenye araara siin jennaa. Maaloo al tokko nu yaadadhu cubbuu hojjechuudhaan mancaaneerra. Yaada foonii keenya duukaa buunee sirraa baay'ee gargar fagaaneerra. Inni naannawweedhaaf garaa laaftee eekkamsatti dhufurraa deebistee. Arras fuula kee nutti deebisi yakkaasi yakkin hundaa nu dhiisi. Fayyuu feenaa nu fayyisi fuula cubbuu nurraa jigsi. Hin fayyinaa nu fayyisi omoon dhumuu nu hambisi. Hin deebinaa nu deebisi maaloo laphee keenya haaressi. Hin deebinaa nu deebisi maaloo laphee keenya haaressi. Si malee waan abdannu hin qabnu hin godhin akka buufannee jamnu. Si malee waan abdannu hin qabnu hin godhin akka buufannee jamnu. Si malee kaan amannu hin qabnu hin godhin akka buufannee jamnu. Uumaa keenya ati uumaa keenya nuti uumama kee. Nu baay'isi gooftaa araara kee uumaa kee.